Jettan illee galatoomaadha. Galatooma galatooma galanni keessan. Jannatal Firdoosiin isin haa deebiin isiniin ja'a. Bilisummaanis isin haa deebiin isiniin ja'a. Numa barbaanna. Dhalaa jaarsa namaarratti osoo jaartii beeytuu osoo kana beeytuu heerumtullee qaanyidha gaa kana qaanyidha eebidha. Wallaa qaanyidha. Bas gaa garuu Saadiyyaa gaa numa jajjabeessina. Namni dhalaan gaa osoo beeytuu mana isii dhuftee na bira dhufte. Warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota Dursaa Oro. Akkan jirtan nagaa qabdanii fayyaa qabdanii isinii. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya isinirra babbannee jira. Akkam jirtan fayyaa qabdanii nagaa qabdanii isiniin jenna. Qilleensa irra babbannee egaa haaluma jireenyaa nu bachiise. Warreen fiidiyoo sa'aadaa tuubii irratti nu agartanii egaa dhiyoo tana gadhiisnee sa'aadaanis mushaakila tokko keessa jirti. Achittiin akkasitti dhaqeetiin mushaakila sanillee wajjin haasoyneetiin xiqishoo gaa jajjabeessee gaa dhalaan numaa mammaraatti gisee jaarsa irra fuudhe. Akka taate taati gaa akkuma taate taati haa taatu. Oowwi nu fixa yaa jamaa waan kanaa hojii. Bannee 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 haadha dursaa eessa baddee warreen naan jettan illee galatoomaadha. Galatooma galatooma galanni keessan. Jannatal Firdoosiin isin haa deebiin isiniin ja'a. Bilisummaanis isin haa deebiin isiniin ja'a. Warreen eessa baddee haadha dursaa dursaa noo eessa baddee leesh maalii fi isin babaanee qilleensarraa baddan warreen nuun jettan illeen galatoomaan isiniin ja'a. Amma Saadiyyaatu wareeraa jira akka waan jaarsi narra fuudhee maal maal jettee haasoyti. Dhaqeelleedha bira kaayii kunooyi bikka isaan jiranillee hin agarree jetti. Waan goonu hin qabnu gaa nama bikka jiru hin beeyne akkam godhan gaa. Numa barbaanna dhalaa jaarsa namaarratti osoo jaartii beeytuu osoo kana beeytuu heerumtullee qaanyidha gaa kana qaanyidha eebidha. Wallaa qaanyidha jeetii yaada. Tiyyaafillee hin je'uuti gurbaan keessan fuudha gahee jette jedhan qaallitti intala haftuu bikka fuudhaa geessanii. An tiyyaafillee hin je'u tiyya tabbaa dursaa dur kutte. Garuu qissaan hin moofoytu nu namni tanamaa haasa'u ta'eefillee numa yaadata. Bas gaa garuu Saadiyyaa gaa numa jajjabeessina. Namni dhalaan gaa osoo beeytuu mana isii dhuftee na bira dhufuu turte itti ammiyyuu sanillee hin beeku. Wanni isiin gaa dhalaan tanuma nama laallatteetiitu jaarsa namaa namarratti heeruma je'eetii yaada kun sawtiillee dhageessanii jirtanii. Intalti kunoo ni haddaddiyuu ni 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 sossodaachiftiyyuu kunooti. Amma kiyyaa keetii miti maal maal faa jettiini. Hayaan dhaluma akkanaa tuun agarree haa daffaarii ta jaarsa namaa heerumtee abbaa ilmaaniiti sanu. Jaarsi isii abbaa ilmaan lamaati. Ani bas ani numaan ajaa'ibeewwan. Ani niin ajaa'ibe bas garuu gaa ni barbaannaa jeetiin ni barbaannaa jeetiin gaa jajjabeesse eega heerumtee maal goona wanni goonu wayitu hin jiru. Barbaanneetis maal waa goona gaa ani isuma jajjabeessuu fi nama waa godhuun hin jirtu biyya namaa keessa. Yoo jaarsi wanni dha yaa'iidha godha. Maaltu isin naqee shari'aan afur hayyamti jaa. Garuu shari'aan akka itti afur hayyamtu yoo jaartiin hayyamteefi. Yaa jama'a yaa jama'atal muslimiin yoo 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 jaartiin hayyamteefi fuudha akka shari'aa musliimaatti yoo waa qabaatee jechuudha malee yoo sanillee danda'e. Sanillee danda'ee shari'aa musliimaa akkas gaa. Sanillee danda'ee isirraa fiqaada fudhatee ni fuudha. Tamam. Amma ka agarre nuti kunoo miskiinni hunduu duwwaa lafaa dooraa goreetuma shari'aan afur hayyamte jee fuudha. Ani hin beeku garuu tana. Ani hin beeku garuu tana laalla shari'aan akkatti hayyamte shari'aan yooni qabeenya qabaatte qabeenya kana ilmaanin itti itti horaa dachii tiyya ilmaan kiyya itti naa haa babal'atanii jetteeti warri waa qabu fuudhaa jechuudha. Dhalaan gaa jaartii namarratti hayyamtu hin jirtu takka takka numa hayyamti ni fuudhanii biyyatti haa dhageenyellee haa agarrelleedha sanuma. Garuu gaa ammaan tana shari'aan afur hayyamte jetteetuma dhiirti olii gayyaateetiin haa bulchuu hin dandeenye fi bulchuu hin dandeesse haa dhalaan jala dalaydu bar. Kun shari'aadha mee billaalee. Kun shari'aadha haraama haraama akka kiyyatti an. Anuu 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 akkanarraa fuudhu fedhu abbaan dursa asii deemee Suudi Arabiyaa deemee fuudhe. Ammaa uma isaanuu biyya san ijaan arguun barbaadu akka ishraa Ay keef yaani. Osoo qabeenya qabaatee akka fuudhu hin barbaadu an akka kiyyatti jechuudha. Isinii galee bire garuu ammoo namaatu fuudhee fuusiseellee akka isiin jetteen na fakkaata. Nama tokkootu itti fuudhee naan jette. Nama sanillee maqaan isaa hin beeku ani irraanfadheetiin jira. Hin beekulleedha. Garuu ammoo shari'aan naa hayyame jee olii gad deemee lafaa dura jaartii osoo fiqaata karatiin fuudhuu dhageenye. Haa ammoo manaa namni fuudhee hin fuusisee namaa fuusisee. Keef yaani keefitti jaarsa namaa fuusisan naa galuu didee baran. Mee shari'aa akkana jira yaa jamaa. Waan sammuu nama nyaatu garuu ani hin beeku. An tana keessan jiru wallahi saadaani saadiyaanis gaa sammuun isin nyaadhamtee jirti. Namni qabrii hiriyaa harka ifiillee harkee jette Oromooni. Ani waan hin godhu wayiitu hin beeku. Garuu gaabiruma dhadhaabbannaa hin jajjabeessina. Bikka isaan sun jiranillee gaa intalti kana haddatti intaluma akka jaarsa namaa heerumte haddadde sanillee dhaynee barbaanna. Bikkuma jiranittuu haa tanuma akkamii kaa. Isin na biraa hordofteeti maal maal jettee mana kiyyaa hordofteetti teetee daanuu. Ani hin beeku ni laalla jeetii yaada. Arraan tanallee na bilbilteeti dursaadhaan fedhaa. Shurxaadhaan itti fidaate dursaa wajjinii jettee deemti. Naa bilbilte garuu dursaan kiyyarra na bira hin jiraanne. Wallahi daawwattootaaf hordoftoota keenya saadiyyaan akkanarra jirti. Garuu silaa miidiyaa irratti ol bahuu baattee jeetiin dubbadhee ture. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya kaa wanni goonu wayiitu hin jirtu. Yaaboo massa as kana yaa ummati oowwu. Wallahi ta'a akkasitti daawwattootaa fi hordoftoota keenya gaa dhalaan jaarsa namarratti heerumtu tunillee silaa if qusatte mush intala tanallee osoo hin tahin. Jaarsa namaan tahinuu hedduudha yaa jamaa. Wallahi jaarsa namaan tahinuu hedduudha gaa jaarsuma namaa kana nama mi'aawana fakkaataa se'a. Ani hin beeku gaa an jaarsi namaa natti hin beeku an. An jaarsa namaa hin fedhu an akka kiyyatti. Garuu dhalaan jaarsa namaa heerumtan silaa if xiqqishoo if qusattanii hin jaa. Mushaakila malee faayidaa isin hin qabu. Yaani mushaakila innis yoo barbaade gaafa barbaade gaafa ati moofoyte karaa jaartii xiyyaa saniin achi deebi'a siin ja'a atis hin feetu. Mushaakila moo mushaakila miti jidduu tanatti. Mushaakilli uumame bar. Ka jaartiin qabne sanoo yoo heerumattee ofirraa qashtii bareeddu. Nagayaan ustee ofirraa bultii tantee oowifattee jiraattaan siin jee jallallee taatu diriirsitee. Eeha. Haya kana jallaa jaarsa namaa gizee heerumte gaa diriirsuunis mushkila. Jaartiin achi atti gotte innis asii wal dha'u. Mee maal isinii godha yaa dhalaa dhalaa jaarsa namaa heerumtan osoo beeytanuu heerumtan. Osoo beeytanuu warra heerumtan hin beekna. Ka osoo hin beekin heerumtanillee silaa ofirraa dhiistanii boodarra eega beeytan namni kun jaarsa namaati. Isinii galee? Kun jaarsa namaati eega beeytan warreen osoo hin beekin heerumtanillee jaarsa namaati. Jaarsa namaati eega beeytan dhiistanii ofirraa jalaa guru. Hin dhiifamu fakkaataan isaa egaa eega bartan jaarsa namaati eega bartan hin dhiifamu fakkaataan isaa ani waan beekne garuu ammoo irra guddin dhalaan tanuma jaarsa jaarsa qabaa beektuutu mana isii dhufee waliin nyaatee dhugeetu heerumaa'uu annaa galuu didaa'uu bar gelefaatu heerumaa'uu maaliif hin beeku garuu an naa galuu dide wanni akkanaa kun yoo koominti jalan nu barreessa nu barreessa eeybidha wanni akkanaa kun namarraan eegamu. Warreen jaarsa namaa heerumtan ifirraa dhiisa ammallee irra deebi'eetiin isin ja'a. Ana akka kiyyatti masaanuun jaaladhu. Wallaahi isin jee. Akka barbaadetti miskiina olii gad deddeebi'ee shari'aan afur hayyamte je'ee 24 fuudhu kanaa miti. Osoo jaarsa qabeenya qabaateewu ani hin fuusisu. Leeshii fuusisan. Qabeenya sana anumaatu itti hora hora hangaan danda'u malee. Deeqa meeqa moo? Sagalee cinaa. Hangaan danda'u anumaatiitu ilmaan itti hora malee jaarsa kiyya ni fuusisa jee yaadu. Ani sababa inni fuudhetti abbaa dursaa ni hin jibbeenu. Dhiirumaa waliin jibbeenu. Akkasi dhalaan irra guddin masaanuu hin jaalattu. Isinii galee mire garuu warreen jaarsa namaa gaaddanfirraa dhiisaa jaarsa namaa. Aish faayidaa yaa'anii. Keessattuu miskiina miskiina ammaa dhalaan jiraachiftu. Ifiifuu dhalaa jiraachisaa ifiifuu ammoo shari'aan afur hayyamtii jaa annaa galuu didee bara akka kanaan annaa galuu didee. Miskiinni shari'aan afur hayyamtii jaa ni guura walirratti beera. Beerri immoo hundi dalagee itti fida. Kun shari'aadha laa shari'aa miti kun bareedaa miti. Aybiidha wanni kan hunda naasosiisee ani sababa saadiyyaati. Saadiyyaan ammaan tana ani hin ani tiyyaa hin dubbanne maal hin godhu. Haaliqatti ol kennete itti dhiise kalaas wanni haaliqatti ol kennan wanni rabbitti ol kennan kalaas jalmaa hafta rabbi kennitetuma jalaa hafta garuu immoo rabbi kennite jalaa hafuu hin dandeenye isin gaa wallahi hin beekne ani namni adda addaa amma ani kan hunda waan haasofsiise saadiyyaadha saadiyyaa sirba jajjabeessuu gaa birummaa dhaqeetumaan jajjabeessa maal maal godha. Ta akkasiitiin isin jaa gaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya wanni biroo wanni jiru hin jiru warreen namni masaanuu jaalatu hin jiru. Wallaan isin jaa gaa shoorri masaanuu kun gaa haa ilmaan fixuu hundaa jira. Haa eeqa akkamitti ilmaan kun guddataa Itoophiyaa hunda keessa jira waan masaanuu kun jechuudha. La hin ta'u kana silaa dhiirtu tun silaa firraa dhiiftee edda sina jaa ani mushaakila dila kanaawu. Kalaas khayri rabbi haa godhu saadiyyaa bira dhaqeetii mee waan isin irra jirtu laala ani kan kan hunda naasofsiisee sababa saadiyyaati. Dhalaan osoo beektanuu jaarsa namaa heerumtaniif irraa dhiisaan isin jaa irra deebi'eeti mushaakila malee waan takka isiniif hin qabu. Ta akkasiitiin isin jaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya gaa yoon isinii balleessellee warreen dhaa jaarsa namaa heerumte jechuuf yoon isinii balleessellee dhiifa manaa godhaa na of olchaa ani jaarsa qabadhee narratti heerumtan je'eetiin hin muddamu. An abbaan dursaa na biratti hin fuune Suudi Arabiyaa fuudhe. Dhalaan na beektu silaa jaarsa kiyya irratti hin heerumtu. Ta akkasitti isin ja'a yaan amma haadha dursaati alhamdulillah. Takka dhalanii fi hedduu dhalanii fi heddomminaaf jaldeessaaf humaan goone jettee Oromoon agartee Ilmaan hedduu yaani rabbumaan namaa kenna tokkos hedduus lamaas. Sun sanuma kheyri rabbi haa godhu ta akkasitti isin ja'a ani wanni narra qabadhee dhufe tanuma assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.